Ajaa'iba! Inuma akka dhaabbatee intala fidatee as keessa deemaani. Geeleen tiyya mana way waan inni ta'e way kuma qabdii callittee mana jirti. Ammaan dawwalee yaama. Hai baalageen inumaa naa una garuu ka jecha gumnaan. Hoo nyaadhootis affarirtu. Yaa geelee maal jirtaree? Nageenya qabdaati haadhoo. Jaarsi kee akka takka harka irra haayatee sii deddeemu jiraati manuma taa'ii rafi halkanii guyyaa. Rafi rafi hirriba nagiyaa si haadha. Siitii paarkii achiin jira hunnoo anamma. Micoo geesseetiin kaa micoon taphachuu jirti achi eegu jiraami. Jaarsi kee hunnoo intal takka irra kaayyatee ilaala akkatti ilaala. Shaarukaanii fi Kaajal baanan san malee hin jirta addeetti akka harka irra kaayyatee ilaala. Filima akkasii takkaatu dalaydeen beektu geelee. Ee hunnoo harkatti hin jiru ija tiyya dura jira ammaa. Ka'ii koottu koottu wajji tumnaa koo wajji tumnaan sin jee koottu ati jaarsuma keessa mataa isaa bikka lama godhi. Intala naa sirraa qaba deem dafi koo. Dafi amma lafaa kee egaa dafi amma mootara irratti bee taaskillee ni turti. Mootaraan koo dafi ayyee ayyee nageetti. Agartee faay. Akkana immoo. Ati qoy manzaraa uffattee bishaan maaree ka gurraa maaree maal aruusa Sanarraa deemaa? dhiisi kaa mee eessa jira mee eessa jiran isaan? Qoy maal ati? Yaa wabi kuma jiran qofa naa himi kaa mee yoo Asal magartee. jiranii siin Yoo keessaa magartee. maatiin lolaaf dhufte moo aruusa deemuu dhufte mee ammaa? Mee ati amma bikkuma jiru qofa naa himi kaa eessa jiran isaan? Kun lola. Mee Muka san duuba laa. Eh? Muka san duuba gartaa. Si wajjin dhaqa qoy micootii yaayyaama meeshaan nu ayitu qoy. Qoy si wajjin dhaqa geelee yoo si tumte hin beektu. Wanti ni guddoodha. Barmiila geessi laala Waayaan akka akkama maan taha. Tyson, Tyson immoo Tyson John Cena akkas John Cena adeemee amma Wayi namtichi miskiina. As keessa gurroonni darsanii kana manzara as keessa kaaye. Ati lolaaf hin beektu, lolan beektu, wallaahi lolan beektu. Arrumaan cabee. Gurra kana qabdee yoo si murtee. Nakka himee, nakka himee. Eesaan si kaafirraa guuri darsaa. Namni akka lolaa. Utaalchaaf dhufte moo aruusaaf dhufte ati? Har'a naaf hiisiidha. Inni hoo hojii jira amma. Ii, akkana goggodaa jira. Atu takka akka isin godha. Iddoo balaa. Har'a naaf hiisiidha. Eish. Ni as keessa gurra darsa amma. Anaaf beekaa. Amma ati bar ani na ajaa'ibdaa bar. Kaimee ati anuma jala ka'i. Mee intala Anuma mina garsiisa. hoota darsa eegi. Darsaa eegi sini. An kophee kanan lakkatti. Har'a amma isaan nyaata, amma anaan nyaata kana. Akkatti deebi'uun laala. Olmaa si dhiisee. Ee, haa deemu. Hayyee. Hin fedhu, maal naa godha? Namtichi amma dhalaanaa ulmaan irratti eegalee maal naa godha? Haa deemu. Faayoo maal naa godha? Hin fedhu ee. Yoo deeme yaa hin goonu taa'e haa halas. Laa laa laa, dhiisi, mati qishoo jitti yaa hin arguu fedha gaa. Lafa haa taatu nu kaasi. Hagurraa kana irraa baasi sirri murtii. Anis baafadhu addee. Anaatti taala, atumaatti taala. Intalammoo. Isaaf intala. Intalatti nu taaliin intalti si liqimsiti. Hin dhiisu. Wallaahi miyyoon Na barmii. liqimsiti, haa, na Miyyoon barmiila geessi si liqimsiti taa'e. Kottu ati. Hayyee. Hattuun nama liqimsuu hin dandeessu. Wallaahi. Hattuudha. Onnee Ani isaa. takkumaan mataa kana keessa kophee tanaan dhawa. Takkumaan dhawa naafiisi. Naafiisi. Qaanyii Wallaahi nuti buutu. takkitti. Qaanyuma magaalaa tana buutu. Miyyoo tiyyallee nagarree qoymee. Darsaan qabadha moo. Haa ejjutti yaami, sitti yaami. Jirti kuttee taphachuu jirti jiraa. Yaami. Koo. Yaa naa dhuftu. Yaami. Koo onneen nama tuma malee humnaa miti hoattu. Kumaan. Maal Maal? maal godhu dhufte Intalti sadii? maal? Maal intalti? Jara fayya. Intalti maal? Jara fayya. Maal intalti? Intalti maal? Maal intalti? Maal kan intalti? Eessa? Jara kanaan baay'inaan jira. Eessatti beeka? Keessummaa akkam? Ana dhalaa irratti oofataa? Garanjiidha. Ana Namicha irratti kana oofataa? garanjiidha. Maal obbo Liira? Ana turaa ika. Abbo na turaa ika. Waan deemu kana. Inni mandis. Waayaan yaa cabee. Sariyu. Hin deemu. Karaa takka illee hin deemu. Ani Kottaatis. Intaluma tanaa. Faayidaa ati na fidee dhufe. Baay'ee na Ati na finne. fidee. Miyyoon garanjiidha. Jaarti ta'e. Dhufeetis Ati na fidee. Wadala guddaa kana isaa fidde dirqaan qabdu. No, mucayyoon fira fayyaa. Firaafichaan kun Maal Firaa kara kara Firaa kara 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 Jalaan irratti oofatta. Ani dhala irratti Maal feetan isin lachuutu? Maal feetan? Waliif tatteenyi maal fidda? Mucayyoon fira fayyaati. Kottu geelee ilaala akka godhatu laa. Aanyoon mana kana ergan. Barbaree jiraan agartu. Isii harkarra kaayyatee deemee. Eessa dhiista gurbaan fadhii ta'e hin qabu firraa dhiis. Anaa beeka. Hiika firraa. Anaa beeka. Firraa hiika jedhee. Anaa beeka. Firra intalti guddina garte. Guddina Barriin dhawee miti gaalaa takkitti akkatti hin dheebi'e. Guddaa keessa. Isallee kanaan qoricha qonnaa akkanatti hin jalaa. Kottu. Wa intalee hoomme seenimee wayyaa garaa namtichi akkam si godhe seentan? Asumaan taala dhiisni. Haa intala suma ijjiteetiin agartu intala guddoo qabdi. Ish, ora Onnee hin qabdu ati. Usumaa mana kana jiru haanaa dhufu. Ani zayitii itti naqee tumaan isallee galaggala. Galagala. Eh, Fidaa kee isallee yaaboo. ilmooleen hin darbu hin fedhu, ilmooleen guddisu. Darbiif Eh. haa guddifatu. Ilmoota nama fuudhee. Deemii amma. Eh, Deemii ofirraa. eh, niin deema. Kottu mana kiyya deema. Mana kee dhayna niin deema. Ni ta'e isaa mana bira. Eh, ilmoolee irratti hin Fidaa haa qabatu ilmoo sama siin ga'e. darbu. Ilmooleen hin darba hin fedhu. Eh, darbiif fidaa kee haa baasu. Soo anaafatti agaruu na jala kutee bara. Fidaa kee haa Wajjin baasu. atumuu kee bara. Sila ati hin jiraanne intala irratti Ay, qabee. isa si qabee bara, akkana si qabee bara, akkuma si qaba. Isiin akkana ceceete kottaa naa ba'a jetti bara. Anaa takkitti isa dura duudaa kana asa ga'u godhe malee ati yoomuu ishii agartee waati. Yoomitti ni argite na Na harkee bar gaa gochitti na harkee bara ana akkaan ani si yaames beekee jira. Beekee jira. Siin na fidee dhufee siin. Silaa sodaatee qabaatee jaalalatee qabaatee bultii tee tana fedhe gizee na agare sanuu silaa ni baafata. Ni baafata. Humaan fidduu jeeti. Humaan fidduu. Agartuu jeeti. Agartuu jeeti. Irraa muradhu ree geelee. Fal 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 ganaa eenyuma tooba. Fidaa yaaboo. Faduun jee bara. Tureera miticha kana eegaan jibbee. Ilumaa irraa dhalli jeetiin ta'u jira. Haa dhufu gaageelee amma ni eegnaan. Si wajjin eegaan ogguun dhufee ilmoo ta'e qabadhu jeeni ni deemna naafati wajji. Hin deema. Ilmoo irra kaayetiin deema. Haa dhufu inni nu amma dhufa. Ati maa kokkoollatta akkatti orma jirtaatti? Laa kizima namaa gisee takka takka na bira dhufaani. Toluma keeti maa firraa tolfadhee bara anumaa firraa bar waa. Oolmaa namni kokkoollatu bar gisee kokkoollate waan biraati jaani namtichi nama dhiisu jaani. San keessallee waan jirru namaatu ijoollee takka ni Si quba qabaa namichi alatti quufee galaayyooti. Miskiina rabbiitiyyaa. Eenyu? Afaan walirra keessee hin taane. Maaliif dhufte boo? Maal dhufte mana kana? Maal dhufte? Hai. Maal barbaada dhufte? Maaliif dhufte? Laa eegi mee mana kana maal Daddarbii maaltu si jira? jiraadha. Keessummaa mana jira gattee. Keessummaa beeku mana kana maaltu si hafe? Keessummaa mana. Mee mana kana maaltu si hafe? Maali badinti? Mana kana maaltu si hafe? Maal barbaada dhuftes? Jaartii qabdaa ni ala. Keessummaa mana jira faayee. Huccuu taleessa jijjiirratee dhufte. Faayee jiru asiin waliin nu jira. Faaya Waan jiru waliin waliin dhageeffatu. faaya jiru maa waliin dureetti. Addee kiyya Faaya jiru maa siyaabaas. sababa godhatte. Faaya jiru maa sababa godhatte. Gisee reefuun sana naa galte. Huccuu taleessa jijjiirratte. Jaartiin biyya mee kayaatu qabee. Maa eessa jijjiirratte naa himi mee? Deem mana kanarra. Deem huccuu taleessa suura dura darbe. Deem mana kanarra narraa bahe. Mana kanarra iyyeetu ol daakuu doolii yaamti qaanyessa. Siin qaanyessa. Faayee jaamee ni dubbadhu. Bahe mana kanarra. Hin taa'u hin taa'u faaya jiru. Faaya jiru na dhiisi. Ayyoo haa. Gattaa geelee gattaa. Huccuu. Geelo gattaa. Dukkaanuma irraa hin jijjiiradhe. Huccuun dukkaana jirti ammas. Huccuun dukkaana jirti. Yalla huccuu ta'e gurra dura irra deem. Bahe narraa. Huccuu maal qaba? Huccuu mana kaanii qaba. Huccuu haarii. Ilmoollee fadhu. Ilmoollee fadhu. Huccuu lakkaa yaartee si iddan baasu Waan jira. takka Maali si adda nu baasuuf jira waan dhugaati. Ati gurra ol deemu kan gad deemu. Osoo jaartiin ta'e olmaa jirtu nadha hojii akkasitti osoo na agartuu jettee dura deemu Hangam takka wayii gaanfatte hangam takka Isi wayii tuffattee gaanfatte. bara anaa miti. Isi tuffattee. Huccuu waan barbaadu firafeeya. Fira kayyaa. Maaf iddeen barsiisii jaartii ta'e. Maala fiidi duba akkasitti. Yoom si fiigi? Faaya jirutu Fira kee fira akkana akkana godhani akkana godha bara. Beeb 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 akkana jaayeen na bira dabar. No, si barumaaf sitti as deemne malee mucayyoon atumaa si jarjar. Anna bilbiltee fira kiyya Faayidaa hojiin ala jira naan jettee naa himte. Bultii namaa diiguu hin qabdu si wajjin tumte. Si hojii tumte maalatti hin dhufin maalatti hin dhufin hoggaa sana isin nagee jetteeni. A'aa kala. Haatee wajjin kunne intalti gisee kuttu jalman kunneeti. Naaga mucayyoon firafeeyaan gaggeessuu Geelee nu kaasi. Kalaas fira keessa na hojii jiraadhu. Takkaanaas Nu kaasi malma kanarraa haa deemu kaa. Isarraa hafuu hin dandeessu atillee. Bultiin bakka tana geessee ama. Innaa. Nu baasu jira. Bagaan adda si baas. Isee bagaan adda si baas. Intala na wajjin gartan tana firafeeyyaa fuudhee. Fira kee maa fiddee fira kee ka jaartiin teen beeyi. Dhaagayi ilmoollee ni guddiste. Dhiirota. Siyaa guddistu addee siyaa guddistu. Nama Isiillee haala- geeleen tiyyalleen ganaa ijoollee. Kabiraatiin laalaafanilleen diyaaspooraa Qabaddu ilmoo ta'e. qabadhu irra. Qabaddu ilmoo ta'e. Guddifadhu ilmoo ta'e. Faaya jiru kee. Deemnaa geelee waan qabdu gurradhu kaa. Haadhi si tasaa yaanii ni fida deera isaatti beekin jira. Jetteere. Isaa mana kana keessa huccuun xiyyaa abbaa takka waan dhabe mana kana keessa asin dhiisu. Huccuu ta'e fudhadha mumaan tana ta biraatiin fide jeenatti himee jira. Yoo ati dhaabbata kanatti amma isin ol hin seenne. Yoo ati sheenaan goone bichaan. Duraa qopheeffatte haa duraa qopheeffatte. Sheenaa godhan. Isin sheenaa godha isinillee ammaan tanan Faaya jiru kee diyaaspooraa kana jala na jala kayaa booti. jetteere. Waan qabdu fudhadha. Laaliin qabdu. Yoo ati sheenaa qopheef hin nyaanne. Daaba kee gurradhu kee. Ilmoo darbitee yoo isin sababa isin. Diqaalaa kee guddifadhu atummaan isiinuu ganaa ilmoo dhageeleen guddifadhu diqaalaa kee. Inaada keessa yoo namni yoo san fuudhee. Geelee! Waan reefu siin jeesan hunda gaa akka malaa godhe. Kalam. Kalam. Qotta ammaan tan. Jaartiin michuu irra darbitee ayeeja faayee jiruutiin bultii deemtee. Qotta ammaan. Deemnu qaimi ariftu ni laalla. Kottu kottu hayaa matu ni laalla kottu haime. Yaa faaya jiru mukaas asin. Hayaa matu hayaa matu haa dhuftu haa haa dhuftu. Dhala yaammachuu jiranii. Deem ablee san fidi. Waa inni garta'u yoo nuti mormarraa murree sin garsiisin. Hai. Faayee jiruun inaada keessa galmaan siin geenye. Galmaan siin keenya anatti liigoo taati. Anaa miti jaartiin tee Jaartii barisiidha. kana seechaan baase. Jaartii tee maaliif ati irratti Sababa ooftu? keetti baate. Irratti chiik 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 baanan sammaa gootu. Sababa kee dibbaate. Isiin baatu ta isii caaltu seena. Isiillee kasi caalu akka fiddu beeka. Walii tatteenye. Mana Eelee abdii akka nama maaliif fidda? Mana kana dhalaa fidattaa mi'as. Walii tatteenye. Kanaafuu mee ilmoon diriniiti. Fidi Fidi takka takkanaa fidde. Siree irra kaayee dhufa. Naayya. Yoo isiin amma hin dhufne annamaa miti. Takkanaa fidde geelee. Si hinaafe muunaa hinaafe geelee. Yaa bona dhisi kaatis faaya jiru akkana argana. Innaa si wajjin ajjeessa Ee anuma hojjajjeessa. Anuma Si hojjajjeessa. wajjin hidhamaas. Anaa hidhama. Ati hin xooyin. Anaa Yoo hidhama. amma ani isii waa godhe anaatu godhe jetta. Anaa godheen jaa. Hayyaa nuti duubaan inni itti fixa Ati kun xiqqaa xiqqaa duuban ankaraa duraan akka itti fixama. Rimaan si lafa baasa. Haa fidatu kun. Hoo fidadhu kaatti bilbilatee jira. Hootu fidadhu. Midhaan na kuu deemte tiyyaan ajaa'iba. Hidhaan sina sina godha. Hayyaa. Ni agarta faaya jiru. Arraa ammaa isi ammaa isa. Geelee ablee Nu sadeen keessaa nama tokko. Fide ablee ablee. Nama keessaa nu sadeen tokkumaa du'a. Jettee. Fira kiyya si anarratti balaa ta'a. Ani isa kanan garaa laaqu fedhaa akkanatti. Haa dhufu haa fidatu. Silaa dhobbiin dhuguma godhee mana kana osoo nan jiru dhufte bareedaa. Ni inaan kaa yaami mal ni dhufe jettee Ni dhufette? ba. Naasii guddisette osoo nan dhaga'u yaamai kottu wi koo ilmoo koba jirta Kana jaanii gisee firri barsan. kiyya firraa dhiisi. Duraanuu Firri qopheeffate kiyya bara. firraa dhiisi namichi kun sin baasu osoo naan jaaniti. Haa. Fira kiyya harka darbee dhisi jee egaan takka heerume kaan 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 heerumuun gaarii mijeetiin jala taa'u jiraan. Kana saree. Siime. Waan firri isa keessin jee duraanuu diduu hin qabdu ture. Bultiitti wallaalte gaata bultu ni dhufti. Ee haa dhuftu. Arraa ammaa ana ammaa si arra. Aaya. Ati jaartii tee tana jaalala qabduu fi addee. Bultii tee tafaayee jirus isii jirtana. Waan takka faaya jiruu kun sababa godhate. Osmiyaan wayii sii maati. Jaartii tee tana fadhii qabdu ati. Ati jaartii tana hin jaalattu bultii tee tana hin feetu. Nin jaalladha. Duuba maaliif dhalaa irratti oofta? Dhalaa irratti oofu. Amma ta'e amma Jirti tuttu. asi naga. Fira hayyamchuu. Fira keeti. Inaadaaf inaada keessanii min fuudhu deema. Fuudhire. Fuudhiga. Fuudhire eenyaan tunni keessatti deeni fuuti isiilleen Saa. ni heerumti. Diyaaspooraan sii fida lubbu. Daa keenya bee. Haa inumaatti irratti deemtee irratti maal reettee sanaan jamaa goota. Anti waan si harka akkatti baalogummaa jirtu. Mee ati ija keetiin irra gabtaateeti malee. Turaan si harka tura. Eega Harka gisee inni deddeemu Eega maal qayyaramte turtee bar. Obseet maal taa'u jira malee. Turuu miti yoo. Bultiin tun beektaa dantaan nulachuuti immoo ilmoo tanaaf jecha gaariidha. Maaltu dhala si geesse? Maaltu dhala si geesse? Naafeet yoo olii gadi Ilmoo walii qabna. Ani tun ulmaa mana kana keessa jira. Mee maaltu surraa irruu deemtee dhalaa barbaadda kana inni? Maaf dhalaa barbaadda? Haasaa faayidaa SDCT naafeet walii gallee. Waliin galu. Waliin galu. Ilmoo Waliigala ayyee annin deemaa isin Faaya waliigala. jiru waliin galu. Walii gala anin deema. Osoon akkana jiru na biraa deemtaa. Ayyee taa'imee ammaan tana rakkoo ta'e himadhu maal sirraa hir'iste Waliin jaartiin galu ta'e. naaf ta'e. Mee maaluma sirraa hir'iste dhalaa biraa irra. Wanni narraa Hai. hir'iste jirtu Hai. xiyyoon fira kiyyaa keessummaa irra Fira kee kee isiin hin beekne firri kee alatti dhagee dura siif hin Biyya hima. kanaaf keessummaadha. Keessummaa miti kalee maan dhufne biyya tana. Ana amma- Firri kee dura mana kee fiddamu alatti hojii deddeemu. Amma duratti siin tuyne guyyaa tokko. Naan himne maa naan himin kalee sanuu hoggaa manaa baatu sanuu siin arkaa Usmaan as jiruu kaatee Takka takkaa bikka san si Na geessee. fira kiyya na bilbilee maa naan hin jeein. Fira kiyya biratti hin deema na quba qabaa dulee laa maa naan hin jeein. Na himtee na himtee na himtee hoggaan asin dhufe san fira kiyyaa jettee wayii naas tasgabbeessite gisee namni coofii gubu. Ammaati. Miti yoo duraan na qabde. Ammaati bultii buluu feeta moo bahuu feeta? Bahuu fedhaan Ha? bahuu fedhaan. Haa seenaa goota. Hin godhu seenaa. Ilmoo tana waliin haa guddifan. Hin guddisu ilmoo firuma kan dhufe sii guddisu. Akkasii. Ani jaarsa ammaanuu dhalaa ilmoo takka Silkiin dawwalamu jirti. ilmoo takka irratti narra dhale. Deem yaammadhu yaammadhu. Kan dhufaa jirti mucayyoon firaa kiyya ta'u dhufaa jirti dawwalaa jirti ni laata. Si galtee? Ela. Dhuftee gabbee si fuudha. Waan jidduu bu'aa fayyadu. Albee darajaa kana mee. Keellee fide haa. Hidhaa booda ilmoo ta'e tana. Laa hin seetu taa'aa jiru akka hidhaa seentiin lakkisan akka. Keellee harkaan faatu malee kana booda hidhaan tatte Kosin. Karaa samanni. Hai maali laa mana mana rees na baafachuuf na jala dhufte. Salaam alaikum. Waalaikum salaam maal feeta? Kotta. Tasgabbaa tasgabbaa mana kiyyaa na baasuuf dhufte. Tasgabbaa. Na baasuuf dhufte asitti. Tasgabbaay mee wayin siima. Maali wanni naa himte? Wayin siima. Maali wanni naa himte kun? Wanni siima. Mana kiyyaa na baasuuf dhufte. Na baasuuf dhufte intal. Geeleeti. Jeelasii taatu waan inni turtaniyu. Ee. Walumaa Wal Ganaa galatti garaa kana gurbaa kun jaarsa siiti moo jaarsa kee? Jaarsa siiti. Maashaallah tabaarakallaa. Ati waliin seetaa. Dhageeffadhu. Maashaallah. Wal Tasgabbaa itti qaanyoyta. tasgabbaa akkanumatti namaa jinni lafaa qabdu. Maali? Itti qaanyoyta Obbo wal Yaadilaa bariin. jaarsa keetiin waan si deeqellee hin qabdu. Jaarsa geeleeti yaa. Jaarsa geela keetii Ee, jaarsa maashaallah geela geela keetii taatu anaa kaleettaan. Ati homaa wal naa gabbayyoo feete ati kootu mata. Alatti moo? Ati immoo obbolii tasgabbaa'e akka nama takka shaytaan tasgabbaa'e. Akka nama Fuudhu fiddee manaan Fuudhu fiddee manaan jee. Tasgabbaa'e. Amma kanaan isa lallaaqee si lallaaqee. Isa lallaaqee tasgabbaa'e. Kanaaf isa iddoo maaltu waan jiraan beeku kanaaf inni ilmaan adeemu. Alfira isaa kan hin beekne Kanaaf inni ilmaan adeemu. Ee, mucayyoon intala Haa dhiira isin maal fayyaa taatan tun maal taate intalti mana meeqaati? Intala dhiira. Intalti tun mana meeqaati? Hayi. Laaqamtaa bultii namaa laaqe. Bultii namaa laaqe dura adda hubadha akkanuma firaa bultii namaa laaqe bultii namaa laaqe. Isin dhalaan Oromoo duraanuu karaa waa kama fuutanii cinaa Kunoo ilmoollee manillee kunoo. Fidii filmoo isaa ni karaa jirtu. Fidii filmoo isaa fedhillee. Haa. Guddisiif. Darsee yaa. Faayidaa kana. Guddisiif guddisiif darsanuun hin jaayin guddisiif. Hattuu jaarsa namaa. Isaan waan isaa barbaadu hattuu jaarsa kun isaa. Haa. Ilmoo asii guddisu. Kottu Rahmaat. Haa. Feesisiidha. Manni ni Intala dhiira fayyaa. Intala dheeraati jaartiin aan hin je'in. Intala dheeraati. Lubbuu. Intala dheeraati. Lubbuu kottu ni baasna mana kee mana kee jala deemin jala adeematu inni yoo fedhe. Jala adeematu lubbuu. Jala adeematu inni. Namichuma kana na arrabsu. Namichuma dhalaa na gubbaan mana kiyya. Dhageeffadha akka nama takkaatti haasawamee anaaf isis wal so'alaan na dhageeffadha. Inni kun eessa afira keetti? Inni kun Ida keessa. Aan jechuun Naayiroobii tana dhufee haaree guyyaa 3 haasawa narraa fuudhe. Aan dhufee guyyaa 3 akka nama takkaatti itti dawwaladhe bilbila isaa biyyarraa fudhadheeti itti dawwaladhe. Itti dawwaladheetiin kootu kana kanaa qilleensaa fudhachuu fedhaa ganna baasi. Ana micoo adii keetiiti. Dhalaan hin jirtu tasgassi baas. Micoon hin jirtu gaa hoteelaan jira hoteela namaan hin beeku jira honna gabbaasi. Asmaa si fidee. Anaa dhagaa baaftu geeleen ta'e asitti nagarte. Asidan aan hin jahin. Asidan aan hin jahin. Asidan aan hin jahin. Asidan aan hin jahin. Asitummaa eebbe. Si beekti isi. Asidan aan hin jahin. Yoo soo saabaati. Isin si beekti ati. Osoo anaa fi isii kana ta'uun beekna anaa fi Biyyarraa ofitti dhufte dhiira namaa. Biyyarraa walitti dhiiratan. Dardarummaatii yaanii fite. Maaliif mana kee akka bultii qabu ni beekta. Akka ilmoo qabu ni Bultii beekta. qabaatu awwayin wal fuula wajjin. Mana kee na fidi jaartii ta'e na barsiisi maan jeeni. Jaartii ta'e ganaadha haa. Maal Aruma kaleessa na baaseeti arumateen jaartii ta'e. Maal ani min inni fira kiyyaan na bilbile micoo keessummaa ta'e adeera. Si bira jira, ana Maal jira. ani jira. Asuma Usmaan an jiru kute. Usmaan Usmaan mana jiru kute. Usmaan mana kana keessa jiruuti dhufee kute. Maaliif naan himin? Maaliif naan himin hoggaa gabboo? Duuba isa an qubanii Jalaan cabin. quban qabu akka nama takka konna gabbaasii qilleensaa fudhata. Wal mari'atanii si bifa wal mari'atanii. Isa Intala dhiira fayyaa mucayyoon. intala adeera keetiiti miti. Intala maaliif naan himin? Maal naan himin? Hoggaa gabbaatu isaa kalee Usmaan as taa'u kun Dhageeffadhu wanta kan siima. Ani baay'ee torbaana dabalatee. Shakki guddatti duraan dhalaan Oromoo. Dhaga'i baay'ee. Daa Oromoo bee. Dhaga'i amma dura siin hin jenne. Amma dura siin hin jenne. Naan ta'e micoota kaa dhufu deema naan jette. Isin ani. Garuu na eegaa na duwwa dhuftee na dawwate hoteela bu'ee Osoo tumaa adda hubanne kan Faaya jiru akka naan jedhe micoo adeera kiyyaa takkaa dhufu deema. Asuu bira dhufti asii biyya biraa deemu deemti naan jedhe micoo adeera kiyyaa takkaa. Maa hoteela Micoon haayya. adeera kasaa eenyuree ana malee ta biraa jira. Bara ammaa ati. Dhaga'i dhaga'i. Hoteela maa haayyata. Ammallee maa inni Gowwa. Intala adeeraa jaaniituma galgalli Faayidaa itti qabu. Adeer. Wannummaan intala tana oomishu jiruun tala tana laa. Geeleti. Faayidaa. Baga sai. Dubbii tanatti qaanyoo itti calii. Dhageeffadhu bareeddu jaartiin xiyyool maaraa qilleensarra gabboon taatu jeetiin itti hime mana fiduu deema akkaan qilleensa gabbaasen. Hin dawwalin idhiis. Isin dawwala Hin dawwalin idhiis. adeera isaa ta'a. Dhiisi. Adeera isaallee dawwalii gaafa dhumcoon adeera isaa dhufti moo hin seente moo hin seenne jee magaalaa tana. Halo. Ammoo akkasitti itti qaanyoo uteessan isin lachuutu warri arraablee fudhatee mana naa dhufe kun itti qaanyoo uteessan. Siin mana namaa. Siin mana namaa dhufe Mana an ilmaa akka nama adeera sii takkaatti mana ilmaa adeera Mee kiyyaa isin isin kun ni dandeessaa mana kootu mee. Maal godha? Oo waan na seene oo tokko na seene. Dhiisi haan dhufin inni dhiisi. Ulmaa ulmaa ta'uu kiyya namu beekaan duduba ulmaadha kaya kootu bakka kootu. Kootu. Firri kee tokko ni dhufee jee. Muraad wajji akka wal qabna. Mana jira. Mana jira kootu amma. Dubbumaa hin beektu ati. Ni gaafadhu fira keetiin tartii keenya. Dhufee argu. Dhufee argu rakkoon qabu. Ati maaliif itti dawwaltamee amma adeera? Deebisee gaafadhu gaafadhu isii gaafadhu. Alo. Maaluma taate isa isii? Eh. Laa homaan taane bar. Maali Hin dhaqqabu. Maal dalaga qabda? Amumaniin dhufa jettu. Duuba ittiin Abshaa sodaata. Kun namitti tun Eh, Micoo firasii takka micoo takka hojii kalee magaalaa keessatti agarre. Hoggaa agarre bilbilaniitti na yaamanii ani maqaallee hin beeku. Hoggaan itti dhaqe micoon furdoo dheertuu takka. Irraa na qabeetti bakka naaf micoo wal qabachuu deemu na bubbutee na bubbutee akka eetu wanta lama jalaa kute. Ammallee hoggaa dhufeellee nu ilmoo tee qabadhu niin deema jennaan intala adeera kiyyaatii jeetu intalallee bilbilee yaame kun micoollee mana jirti amma intalti yaamelleen amma bira taa'u jirti. Adeera kiyyaa dhalee naan jee. Maqaan beeku. Inni maqaan isii meeffaati. Eh? Biiftuu. Maqaan biiftuu jaama. Adeera taataafi hin beeku kaan. An nama ta'e illee hin beeku. Inumaa yoo waa jajjatte ni fuudha hunda naan jee bara afaan namaa hunda na keessaa baase. Ilmaan adeeranii wal fuudhuu ni danda'ama. Ilmaan adeeranii wal fuudhuu ni danda'an kaa akka eenyu kalaxa qaba duuba. Anaa kalaxa qaba. Naa himuu hin qabu fira kiyyaa dhufee je'ee Osmaan mana kana keessa taa'utti bilbiltee yaamee kute. Quba qabdaati. Sanuma irratti akkas irraa bishaan kaatee naaf isa jittu waliin dhaabbachuu jirraan manarraa illee deemuu hin deemini. Haaya. Shayxaana firaanaa ari. Laali shayxaana qaba an duraanuu dubbadhu mana beektaasa. Shayxaanni uumamellee nu jiru. Mucoo adeeraan taafi. Tuba adeeroo taateefis yoo dhiistes naa himuu qabda kaa. Adeeraan taaf jee ilmaa intala adeera kiyyaa jee naa himuu qabaan. Usmaana mana kana jiru kute. Itti bilbiltee. Haaya. Feetillee deef feetillee taa'e naan jee naan Ni feetaatu. Namticha kana feeta. Maal haasawaa guddista kaatee deemtee. Dalagaa qabda. Fuula qabdu. Guyyaa biraa moo. Wallaahi nagatti. Ilmoo tee dhiistee manaan bahin jaaba. Ilmoo dhiistee manaan bahin jee. Ilmoo dhiistee mana sanii baatee. Yoomiin dhufa jeenni. Amma dhaqqabu wayii dalagaa qabaa tanaaf itti deebisee micoon ammoo adeera taanaa. Adeera taanaaf. Ilmaan adeeranii alaalii bara. Adeeranii gizee siin jee maal barbaada tanaachi obboleettii tiyyaatillee. Usmee akkaataa isaa kana nama aarsa. Dalagaa isaa kanaatu tutu dalagaa battu. Ittiin bira ta'i. Dhiisii ati maa ati wajjin haasaan jaartii tiyya nagaya qabdi nama akkana godhu jira ibibuu sablattee deemti. Sumaa rakkoo. Yoo deemte faayidu Maal? Maal jechuu feetaati? jaartii tiyyan fuudhin ni deemti. Nin deemaree deemi deemi maal? Mana dhabeetiin isinin dhibee seetani. Taa'ee jiru bar mana kiyya jirti mana kiyya. Hai geeleetii abiraan dhufee bara. Manni kiyya muka isaati. Haa deemu haa inni fudhatee yoo barbaade maal inni? Taa'e. Ish. Intala dheera fayyaati sibiila dhuma ishidha halatti deemtu hin qabdu manarraa nurraa deemu bultiin ol laaqine. Geelee na booda kootu an deemi deemi irra naa deddeebise hin taa'u. Si jalaan deemu taa'u. Lakki. Si deemu obboli. Taa'eeti. Hin taa'u. Hin taa'u. Ankeelee tiyya jalaan deemu. Obbolii tasgabbeeya. Mee kottu mee naaf isii wal mari'ata. Ankeelee tiyya Intala jalaan tana deemu. jalan deemini mee kottu. Ni deeme, si Mee kottu jalaan obboleettii tiyya kottu mee. Hin taa'u. Hin taa'u na dhiisi ati. Mee jira yoo wal malee Maal fidda naan jee bara. Mee kottu wayii. Maal fidda naan jee bara. Uumaa laal dhaggeeffadhu dhiirti gisee ati waa hunda jettee dhaggeeffadhu mee siif hin hima. Laal akka nama takka shayxaan firanaare auzullaa min shayxaana jimti. Ilmoo tee tanallee hin darbe. Bultii tee tanallee akka qallaalii takkatti bultiin tee tunillee si harkaan bahe. Bultii Mucaan isaa naa fi iseetu ilmaan adeerran jira malee adeerrummaan jidduu jira malee. Bultii biiftuu ta'e Waa bultii takka isaa bultii diiguu qaba. deemu. Amma maal aan hin jedhin intaltee Akka ati bultii qabdutti intala ilaalis adeera bultii qaba. kiyyaati. Abbi kan deemu kan akka namni keenya deemu ni beekan akka namni isaa argu ni beekan na bilbilee dhaggeeffadhu. baraara kanatti micoo adeera kiyyaa takkaa dhufe magaalaa sana maal aan hin jedhin anaan himin. Bakka kanatti isaa akkalate. An akka ati bultii qabdutti ani Geelee hin deemtu ni teesse. Nin deema. Seegutti hin jiraalatti gabbee. Ati gadi hin baa dhufe. Gabbee siin jee. Deemurraati. Gabbee geelee ulaa duraan jira. Intala mee dhaggeeffadhu intala geelee finnee firaanis mee. Maal madalaan akkanaa madalaan. Anaaf sin du'aa jiru amma tamee qolchi jirra. Ammallee atillee silaa jaarsa kana irra qalaa agarte akkasumas. Ajaasaa qaba akka ati jaarsiif jaarsa qabdutti anillee jaarsa qaba. Ayyuu kalata qaba duba. Ayyuu kalata Isaa kalata qaba. Dhageeffadhu ati shayxaan firaanaari bultii teetan ilmoo teetanaa jecha ilmoon daa'imni ullee maal taati waan jidduu taati. Ilmoo tee daa'ima tan bultii qallaalii hanga xiqqaa takka bultii akka baata akka bultii darbuu jechuun wallaahi wannidha. Bultii teetillee firaan darbuu bultii ilmoo teetillee jabeeffadhu. Anaa jecha fittillee darbitee ilmoo teetillee darbitee fittillee naarini aara firaanaari. Intala tana illee firaa dhiisi. Jabeeffadhu bultii tante. Wanni si lamaan jidduu jira ilmoo fi bultiidha. Bultii tee jabeeffadhu. Mucaan kun hanga dhugaa takka si jaalata. Ilma haatiin tun haadha ilmoo isaati. Jaartii isaati. Geelee! Jechuun. Si eegu Way intala tana maalumaa ta'e? Immoo intala isaa gurbaa isaaniitiif kan nuti deemti intalti. Shayxaana firaanaareetiin Shayxaana firaanaa dhiyoo. Si tasgabbeessuuf. Tasgabbaa'i. Ilmoo teetillee fudhadhu. Shayxaana firraa ari. Ilmoo tee jabeeffadhu. Mana kan kee bultii tantee jabeeffadhu. Bultiin laaftu diigamti. Inuma siin qajeeltu. Bultii tantee laaftutti hin diigin. Firraa dhiisi. Waan dhalaa dhalaallaa. Dhalaan harmallaa wanta laattee bultii nama diigdi. Bultii tee Laa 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 jabeeffadhu. isiin bultiin hin diigdu. Isiin Bultii isii si diigu jira nama dhaabbatee intala geelee namni nama tokko koo walitti walii araarsamu. Isaa jeen Inni maal jeen? Fuudhii deebiin jeen. Ni fuudhallee jeen. Lakki jechuun inni maal jeen? Inni Isaa osoo akka jeen. fedhe jeenu geelee bultii tantee jabeeffadhu ilmoo tana firaan darbini bultii tee jabeeffadhu Isaa jaa. jeen. Nu kaasi nu kaasi nu kaasi geelee jechuun bultii keessa godhu. Namni daa. Geelee maal tanaallee beey magan firaan. Laa namni daa Geeleen jaartii fi akkanaa jechuun kabajee khayri. waan takka waan jaartii wajji waliin nama fidaalee Jechuun akkana. geelee bultii keessa nama harkiti moo Bilbilaa geeleen harkaa akkana qabaa na fuudhee bilbilee maa naan himin intala adeera Inni bakka tana kalata dhiiraami kalata si hin himne bakka tanatti isaa kalata qaba. Sanirraa dhalaan maan tanaa tanuma fuutee bultii keessaa nama fiituun dhalaan ammaan tanaa akka Amma nuti akka afoonaan illaa yoo hin jaagaa. Afoonaan illaa hangama kiyyaan afoonaan illaa. Shayxaan ofirraa naar ilmoo teetillee fidadhu geelee. Deem galatoomi lubbu. Ati immoo akkanaan ta'in bultii teetillee fidadhu. Hin deemtu. Waa ajaa'iba. Geelee hin Gurbaa deemtu. isaaniitiif si kan nuti hamdi intalti. Dhalaan ammaan tanaa akkana magaalaa. Shayxaana gabaabaa. Teessee geelee. Shayxaanuma nama Aannanii hin dhaadhaa qofa aannanii fuudhee. Micaa kee jabeeffadhu. Fidii kan hin deemin ilmoo fuudhii Rabbi kan si haa hin deemu. guddisu, Takkitiin bakkaan si haa tokko ga'u. amartii kubaatti Bakkaan si haa ga'u jabeeffadhu. Intala tana geerummaa firaa dhiisi. Dhalaan ammaan tanaa guutuun shayxaana gabaaba namatti taati. Wanni akka dhalaa adawwiidhaan jirtu bultii keessatti. Dhalaa micoo tanillee firaa dhiisi geeleef siin taatu. Micoon kan shaanxaa fudhadhuu kan nuun deem kan nuun deem jettu geeleedha. Tana firaa dhiisi faanaddoo. Khayri waa khayratti. Shayxaana firaa naara micoo kan kee. Arma alla armallee aara kanaan ittiin kanneen bultii tantee gabaadha. Bultii tee qallaalii takka dhalaa. Hin deemtu ani hin deema kalaas. Deem deema manda qaba. Kalaas ni deemaan. Deema irraa. Koon ni deema. Hin deemu dhisi immoo dhisi immoo. Irraa ooltee jirti geelee. Barbaadadhu armallaa Inni maal akka inni armallaa kana barbaadadhu. Teessee jirti intalti walitti illee araarse. Araarama buusee jaarsaa jaartii ittuu atumaan lafatti hafte wawwaalle. Dhalaan maan tanaa faanaddoo faanaddoo. Hayyee geelee Deemte nurra. taa'ee. Deem bilaashuma ijoollee.